Inee baquraan alaafim dhaggeeffadhaa. Warroonni yoom amante, yoom baratte jettanii na gaafattan, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergaa tokko yookiin hadaraa tokko na bira kaatan. Innis balliguu wanni walaw aayya, narraa geessaa, osoo hayaati tokko illee taate waan barattan, waan hubattan, waan nageettan warra nageenya dhageessisaa jedhu, dhugaa hubachiisaa jedhu, haqa hubachiisaa jedhu, amantii dhalootaa akka fudhatuuf dildila ta'aafii ceesisaa jedhu. Kanaafuu inee baquraan alaafim, ani quraanatti hin leeyya'u, addunyaa hundumaatti nan lallaba. Duratti fuulduratti ka'aa deemnu, ifa diinii keenyaa fiixaa geessinu, dukkana balleessuuf haa kaanuuti, mindaan xaarii keenya bor jannaatatti.